Tole kabajamoof jaallatamoo barattoota koo qaalii nagaa keessanii nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kutaa 40ffaatiin jecha sagalee jabaa kutaa 2ffaa isiniif qabadheen jira. Namoonni gama onlaayiniitiin barachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo, waatsaappii fi teelegiraamiitiin nu bilbiluu dandeessu. Namoonni sabiskiraayib hin taasisne kutaatti aanutti akka wal arginuuf sabiskiraayib taasisuun maatii ta'a. Kallattiimaan barnoota keenya har'aa jecha sagalee jabaa kutaa 2ffaa kan ilaallu ta'a. Jecha sagalee jabaa gaafa jennu gidduu jechaatti dubbifamaan wal fakkaataan lama walitti aanee kan galu yoo ta'e jechi sun ni jabaata. Jecha sagalee jabaa jennee dubbisna jenneetu jirra. Har'a immoo jara kanamee wal wajjiniin dubbisuu shaakalaatu deemna. Isinis hagam akka barnoota yeroo darbeeraatii fayyadamoo taatan ilaaluu fi hagam akka hubattan of ilaaluu fi jarreen kanaa na waliin dubbisaa deema. Xiqqaa, addee, hubboo, bokkaa, halluu, qooddaa, callaa, hedduu, hawwii, kottee, fuullee, kuullee, muddee, teessoo, buttaa, tarree, waggaa, fayyaa, kubbaa, dibbee, dubbii, caaccuu, bakka, biyya, carraa, kennaa, kiyyaa, kattaa, qullaa, barruu, qorra, jaarraa, kaayyoo, jidduu, jimma, gaammee, goommaa, summii, sayyuu, gaayyaa. Jechoonni sagalee jabaa kutaa 39ffaaf kutaa 4ffaatiin ilaalaa turre kanneen kana fakkaatu. Jecha sagalee jabaachuun dubbifamaan wal fakkaataan gidduu jechaatti lama ta'ee yagguu galu ta'uusaa ilaalleetu jirra. Jechoonni akkasii baay'een afaan Oromoo keessa wanta jiranii fi yagguu dubbistan itti yaadaa adda baafachaa dubbisa. Barnoonni keenya kutaa itti aanuu akkuma itti fufetti jira. Haga sanatti nagaan nuuf tura. Fayyaa ta'a.